ijoolleen keenya gaafa walitti aaran yeroo tokko suuraa nama du'ee faa yookaas immoo akka nama du'eetti riib jedhanii gadhiisu. Anis mucayyoo kana akkasuma jee yeroo baay'ee irra darbee FB irratti illee argee bira darbee YouTube irratti illee argee bira darbee maaliif amanuutu natti ulfaate. Amanuu dadhabee jechuun ijoolleen keenya akkuma beektan yoo walitti bu'anii yookaas immoo yoo wal lolan riib jedhanii gadhiisu. Kun amaluma ijoollee keenyaati. Akkasuma jee bira darbe garuu mucaan dhuguma akka boqotteetti himaa jiran yoo dhugaa boqotteetti ta'e waan jedhuun qaban dhugaa rabbi. Warri Joordaan keessa jirtan keessaa akka isheen gara biyyaa galtu haa taasifamu. Maaliif maatiin reeffa arganii garaa kutatu. Garuu dhugaa rabbii baay'ee takka garaana nyaatte. Maaliif beektani? Akka viidiyoo ijoolleen hojjechuu jirtutti galuuf torbee 2 qofa ishee hafee galuuf jettee maallaqa gaafattee jennaan sababa maallaqaatti akkas taate. Ani waan isinitti himu maallaqa yeroo hojjettanii yoo maallaqaaf taate mucayyoon kun amma namoonni yaada isaanii ibsatan kun akkamitti akka isheen boqotti namni takka namni beeku hin jiru. Maaliif kushinaa arabaa keessa jirra malee akkatti oollu akkatti bullu arabni kan kana maal akka nu gootu waan beeknu hin qabnu. Garuu miidiyaa irratti bichaa wal argaa oolla. Kanaaf isheellee akkatti boqotte nuti hin beeknu. Garuu arabichi birina biraa qabdi jedha malee maal taate akka isheen boqotte shintibeetii keessatti achitti boqotte jedhe jechuu jirti ijoolleen. Dhugaa rabbii ijoollee keenya rabbumaan sinaa eegu rabbiin nu haa eegu dhugaa rabbii jechuun biyya ormaa kana keessa waggaa meeqa gubattee guyyaa lakkooftee bakka maatii kiyya arguuf guyyaa akkasii naafetti tikkeettiin harka kee gahee waan kun gaafa si mudatu baay'ee ulfaata jechuun. Ani amma viidiyoo hojjechaa jiru kana jettiin kun dhuguma boqotte jee amanee hojjechaa hin jiru. Dhugaa rabbi suuraa ishee battala gadhiifame natu arge dhugaa rabbi FB irratti. Garuu waan kiyyoo natti fakkaatte baay'ee takka garaana nyaatte dhugaa rabbi. Ani namoota baay'ee boqota addunyaa kanarra keessaaf akka ijoollee mana arabaa kana na gubu hin jiru. Maaliif beektu tarii lubbuun tokkumaa jechuu dandeessu. Ka biyya keessa jiruu fi ka biyya namaa jiru tokko maal adda godhachuu dandeessu. Dhugaa rabbi adda. Maal beektanii waggaa 3-4 waggaa meeqa kushinaa arabaa kee teesse bakka waan hojjetatullee hojjetatte maatii kiyya arguuf guyyaa akkasii naaf keessaafuu torbee 2 guyyaan umattee fi bakka torbee 2 jette. Yeroo isheen galuuf jettu duuti immoo akkana godhu baay'ee takka garaana nyaatti. Dhugaa rabbi dhugaadha jedhee hojjechaa hin jiru. An dhuguma isinitti hima. Amanuu hin dadhabe mucayyoo kanaa fi ka'een gadda Saawudii kana keessatti boqotte jedhan hin beeku na dide keessi koo fudhachuu. Kanallee keessi kiyya na dide of amansiisa jee suuraa ishee yeroo ibbamee qara deebi'ee ilaalee na dide keessi koo dhugaa rabbi na dide jechuun. Beeki yeroo umaaf namoonni keenya miidiyaa kanarratti namni wal dadhabu baay'ee jira beeki. Garuu immoo ilaala bakka an dhugaa rabbii yeroo tokko jireenyaaf iyyuu garaa na kutachiisa. Kichuu akkasii ijoollee akkasii yeroo firaa amnu biyya keessa illee ta'e biyya ala nama gaddisiisa. Garuu immoo wanta guyyaan dhufe yoo ta'e rakkoo hin qabu. Wanta hundaa guyyaadha jennee guyyaa kiyya malee lubbuun koo baatu guyyaa kiyya malee akkasiin taatu jennee waan hundarratti of wanti gochuu isu akka gorsaatti akka obboleettii tokkotti yookaas akka wallaalummaa kiyyaatti waan isinitti himu yoo jiraate keessaaf ijoollee haaraa uftan. Mucayyeen kun illee waggaa 2 ta'e hojjette jedhama. Waggaa 2 jechuun ijoollee haaraadha. Maaliif nama biyya arabaa keessa ture hin jedhamtu waggaa 2 nama bira ture hin jedhamu. Keessaaf ijoollee haaraan maallaqa arabaran tursina. Maallaqa arabaran tursi. Jeejaan fudhaa maatii kiyya rakkate jedha. Inumaa immoo arabatti akka nama qabeenya qabuuf hin godhina.
an dhugaa rabbisinitti akka nama qabeenya qabu of hin godhina. Gaafa galuuf kaatanillee hin gammadina araba biratti. Hin gammadina. Yoo isinii danda'ame nan deebi'aatti fagala. Nan deebi'a. Waraqaa deebii tikkeettii faasiniif haalaattu. Yookiis immoo biyyumaa kuttee naa ergita jee akka deebi'ii fa'itti akka itti biraa deema. Maaliif isiniin jedha beektu? Waa baay'ee argeen. Ijoollee galuu jala geessa shaantaa qopheeffattee reeffi gara biyya gali. Ijoollee baay'ee arge. Maaliif baay'een keenya gaafa galuuf kaanu hin gammanna. Baay'ee takka gammanna. Garuu arabni waan humna keenya mi'eeffattee fi akka biraa deemnu hin barbaaddu. Fayyaa keenya akka galu hin barbaaddu. Du'aan keenya akka biraa bahu barbaaddi. Kanaaf gaafa gara biyya galuuf kaatan araba biratti gammachuu keessa hin ibsatina. Hin deebi'aa jedhaa bakka. Biyyi naaf hin ta'u. Biyyi keenya hin ta'u. Ani isinii malee jiraachuu hin danda'u. Dhugaa rabbisinitti baay'ee takka isin jaaladha. Hin deebi'a jedha. Afaan tolaa biraa deema. Maaliif namoota baay'ee argine. Namoota galma jala gahanii shintibeetii keetti kufte jedhanii too mana waloo kufte. Ijoollee baay'ee argitan. Kanaaf tooftaa addaa faxxaradhaa araba biraa deema. Dhugaa rabbisinitti. Maallaqa irra tursuu dhiisuu gaafa gara biyyaa galuuf kaan immoo hin deebi'aa yookaas immoo gammachuu keenya itti ibsachuu dhiisuu. Ijoolleen baay'een hin gammadani gaafa galuuf kaatan. Fuulli keessan ni ifa. Araba biratti illee akkasuma gammaddan. Bakka galuu guyyaa meeqannaaf guyyaa lakkaawwattan. Isheen illee akkasuma guyyaa siree lakkaawwatti jechuun har'a waa tokko waama takkaan beeki ganaa siree bidee lubbuu si keessaa yoo baaste malee hin ta'u. Waama tokko si obaastee bakka si obbaafachiifte moo si obbaafachiifte. Kana jechuun hinaaffaa qabanii jirre. Amma akka nuti mana gaarii teenye baay'een keenya mana arabaa gaarii teenye arabni akkas miti jenna. Dhugaa rabbi. Arabni akkas miti. Arabni nama gaariidha jenna. Maaliif unu warra dura ofe tarii mana gaarii nu geera ta'uu danda'a. Garuu ijoolleen keessaaf waggaa 2 waggaa 1 as ufaa jirtan rabbiin obsasaniif haa kennu. Dhugaa rabbi. Ijoollee haaraa uftanii rabbiin obsasaniif haa kennu. Mana gaariitti isin haa qabu. Maaliif arabni duraa fi arabni ammaa tokko miti. Ani amma dura galee deebi. Amma deebitamoo achumaan haftanaan jiru. Hin gala yoon jiru hin deebitamoo achumaan hin taa'u biyya jedha. Biyyallee hin taa'u biyya biraallee hin deemu asuma dhufa jedha. Waa takka illee godhannee biyya wasaannaan jedhee dhugaa rabbiin itti hin qabu jedha. Waa takka hin godhanne bakka maatiin kiyya rakkataadha. Isaaniin fayyaachisaa waa takka hin qabu jedha. Kanaaf akkuma keessan seetanii araba gammachuu keessan itti hubachuu dhiisuu bakka ammana keessan ittiin deemu biyya eessoo hin deemu achi hin deemu. Ijoollee baay'ee akkas jedha. Dhugaa rabbi. Yeroo tokko Indoneeziyaa wayii tokko jira. Asuma hin galaa garuu as hin deebi'u jette akka hin taane hin galte.